mata dureen walga'ii baranaa fayyaa hawaas keenna tiksu tajaajila fayyaa namoota tajaajila fayyaa gaarii hin qabne maraan tajaajila quubsaa fayyaa gahu ka jedhu. Egaa kaayyoon kun biyya keessatti irratti hojjetaa jirtu hojjetameera taanaan waan akkamii fa'i? Miseensotii keenya biyya deemanii keessattuyyuu sagantaa waa'ee rakkoo dhibee sammuutii fi dhibee kaanserii kokkee kana waan akkasii irratti yuunivarsiitii Arsii waliin Haramaayaa waliin yuunivarsiitii Diredawaa Jimmaa waliin hariiroo qabnaa. Hariiroon nu qabnu irra caala miseensota keenya yeroo dirqamaaf hojiidhaaf biyya deemanii ogeessota fayyaa yuunivarsiitii hospitaalota waliidhaan hojjetu. Irra caala garuu biyya keessatti wanti nu hojjennu waldaa hakimoota Oromiyaa deeggaruudha. Waldaan kun gaafa dhaabbatu akka inni dhaabbatu guddoo deeggarsa goone erga deeggarsa goone isaan dhaabbataniin booda maallaqaa fi deeggarsa karaa adda addaatiin waldaa kanaa goone. Waldaan kun ammoo naannoo Oromiyaa rakkoon fayyaa gaafa jiru rakkoo fayyaa yoo jedhu busaa yookiin rakkoo fakkeenyaaf beelaatii fi beela wal qabate ammoo rakkoo fayyaa ka'u duula deemanii hakimoota Oromiyaa gurmeessuudhaan ijaaruudhaan duula ni deemu. Yeroo isaan ammoo duula kanaaf deeman nu ammoo biyya alaarraa deeggarsa maallaqaa goonaa fi irra caalaa wanti nu hojjechaa jirru kanuma biyya keessatti. Waldaan keessan biyya alaa keessattuu naannoo jirtanitti waan hojjetu jira? Eenyuuf hojjeta? Waldaan keenya Minisoota isteeta Minisootaa keessa chaapterii guddaa qabna. Akkasumas Minisoota keessatti qajeelcha eegumsa fayyaa waliidhaan hojjechaa jirra. Keessattuyyuu barnoota fayyaa nama kennaaf lammiilee biyya kanaa ka dhalootan gaafa Afrikaa irraa dhufaniif tajaajila fayyaa tajaajila tallaallii keessattuyyuu bara COVID irra jalqabee amma garuu waggaa kan irraa kaafnee Minisoota keessatti namoota sukkaara qaban namoota dhiibbaa dhiigaa yookiin hypertensionii qabanii fi rakkoo kolesteroolii qaban namoota kan iskiriin godhu ammoo gara tajaajila fayyaa dhaabbilee tajaajila fayyaa kennanitti akka deeman qajeelchuu waan kan irratti hojjechuu qabnaa jennee Minnesota Department of Health yookiin qajeelcha eegumsa fayyaa isteeta Minnesota waliin waliigaltee qabnaa. Warri biyya alaarra dhufan kagarii afaan hin beekanii kagarii ammoo inshuraansii gaarii hin qabanii. Inshuraansii gaarii yoo hin qaban ammoo tajaajila gahaa tajaajila gartee eegumsa fayyaa gahaa hin argatanii. Konfireensii kennallee irratti hoggantootii mootummaa bakka bu'ootii mootummaa akka dhufanii dubbatan hawaasa keenyas dhufee ammoo akka rakkoo qabachuun ka ibsatu waan akkasii kana haala mijeessaa jirra. Hojiin keenya guddaan biyya kanattis wanni nu godhaa jirru hojii advocacyiti. Amma ammaatti hojii hojjetame keessatti danqaan dhaabbata kana mudate maal muuxannoo keessanirraa? Dhaabbati tokko ka volunteer callaan hojjetu hawaasa keenya bakka hedduu jiruuf tajaajila kennuu hin dandeenyu. Bakkuma amma jirru kanas nama qaxaramee hojjeta idilee jechuudha ka waan kana yeroodhaan jala deemee gargaarsa dhaabbata adda addaa irraa barbaadee hawaasa keenyaaf ammoo hojii nu amma hojjechaa jiru kan caalmaadhaan akka nu hojjennu capacity amma wanni nu mudataa jiru rakkoo capacity rakkoo capacity kan ammoo deeggarsa maallaqa giraantii barbaaduudhaan hojjechuu qabnaa jennee kan irratti fuulleffannee deemaa jirra. Walga'ii dhufu kana yookiin walitti qabama kanarraa maal eegdu? Wanti nu eegnu guddaan dhamaatii miseensa keenya kan recognition hawaasa keenya ka arma jiru ammoo hamlee waan hojjennu kanallee doktoroota biyya keessallee waan fayyaa warra hojjetan keessattuyyuu sektara dhuunfarratti warra hirmaatan ka gari affeerree qaamaan dhufuuf jiru namni gari ammoo biyyirraa tajaajila fayyaa fooyyessuudhaaf maaltu hojjetamaa waan jedhu warri hospitaalota 2-3-4
jaarratanii qaban konfereensii keenya irratti hirmaachuuf deemanii kun ammoo fayyaa biyya sanaatiif fayyaa uummata biyya sanaatiif waan hedduu gargaaru. Yeroo ammaan kana namoota hedduutti biyya alaa deemaa jiru. Namoota biyya alaa yaaliif deeman kana biyya keessatti hambisuu danda'uun tarsiimoo fayyaa biyya sunu keessatti waan jiraachuu qabu waan jedhu nus waan kana haga dandeenyu yaadanis karaa adda addaatiin ni deeggarraa waan jedhu wanni nu irratti mari'achuuf deemnu.